Galatoma, galatoma, galatoma. Ashamasham malaman nisanam nitinna gudda jar saf jarti. Hundi kesana kam jirtu. Kabajam tota dawat tota kena. Kun televisiona fanatin rita shoda. Aras kesuma mutanno gari gama fayatin ra argan hospital adamatra. Doctor Alamayo Girma sinifa ferejra. Kanakanati labareche. Abuki protocol magala dama gamo oliar jarat targama. Gudda galatom jennani. Hangat umra saganta kenya nufana bua. Yero gari. Aye kabajamtota dawatota kenna rita show television fanatin dawacha jirtan cesiftu boda walitti debine jirra kesumman kenya harra wallansa daimanitin milkaina fi bekamti gudda kan gonfatan mana mare bakkabu ta ummata tif dorgoma taudaf kan diatan doctor Alamayo Girma hospital adamatira sinif afere jirra wallansi fayyafi siyasni okan hogansi akkamitto lindemo mutanno bareda ra ni qoddanna Doctor Alamayo Girma, cheers ya jenu. Cheers ya. Gudda galatu mi sinja wae keti wae dukasa. Jalkaba me ane fakenda degree kiye jalkaba ay. Ingilifa afani nane fame. Degree kiye damba fafi sadafa niro jetamne. Mundra jetamne chu. Me jalkaba marinde ya kanati tumurte chu specialize songo indra. Ani hakimum drumano aye ya akmane kuta kudalama fiten university jimangale okay university mati eroking esani in senta dia jambod common course in frata dia jalam dry sani boda field select gota akata qabtiketin field select urata field eroking ya medicine fi engineering ture so ani mo fa dinko so injira ta engineering birin kabdi mi biri bahe kabdi doctor ma biri wallahi sari samus gamachi samale malakni badanjiru malakni badanjiru garu walama achikasa wanda tikasa singira samu woni gudda elmina ma malaka ko fananjiratu woni gudda ni dura samu ke wanta amant wuji profesyeni kam yutai wonde gudan sammuke tamanuda sammuke gagamachi se wonde hoju matte ke shura yunu namde gamade jirachu nanda so jirayin isasan galamafa yo hojjete simmo yaw ogumma kaminu ogumma kaminu successful malak dufu nanda galatum sambudat kam filatte ani medicine filatte ayye medicine ni argade yaw fedi ko ante fjicha set umurte bat achman tumrebe murim beuga cha uga torba ya uga torba baradeni beheje cha doctor Alamayo Girma hospital adama kiset maqa gari qabda isa qofa miti tigaftama egum safaya godina adana no afinnetaate hogansan ille ogumma kana tikoshi dabde ummata kiyemo gama kanan hogansan tajajilun qabete bifa jaybatin namune du ogansarat namune specially doctor atate ogansat takas dufun wan barate sunti qoshi qabawante inulfat akamti universities wa tokko kasu indendes rosanitani akima tokko tate uji ke sasrito jete successful tate namaskar garu indendes akana tokko techa professional ke sanin ogansat garu tugaru namota heddu uji gari akko jetan gochu indendes good namota because leadership in visionike inkawatta nanno visionike sanin namonimmo ani ogana fayya turosanitti tok tajajili fayya nanno sanita kawabale to godina da nanno finfinem bekta yero abbat harad abbate tajajili fayya ba yegedi boada oromia akomjirto furat finfinne nanno finfinne jalajirti yetet kayad miti gejibanisi ofudatte bishani barum san injurumtu intu abile fayaba yitqotrani so san nanno san keset namoni fayagu barret namoni heddun akka sirito geten gochu wandande suf sun anaf baye gari tore e charra wan barida so jende ya hujjete makaga nan qabawante fodi fallosa sarin zen gidduti dabdemo wallansa kiyatti devi hunkawaite kabajemo presidenti yeros barula gamada nafakata ani ogumma kiyakuni
asirratti waan uummata kiyya gargaaru qabu gargaare ogummaa dhumatti baradhe kanatti deemeen uummata kiyya wallaan san tajaajila maaloo na deebisa hoogganummaa kanarraa namusaati hakiman taatee sirriidha mee sanatti sirriidha baayyee asirratti kaasuudhaaf yeroo baay'ee hoogganaa hojii hunda hoogganta fayyaa qofan hoogantu baadiyyaa hoobaatu fakkeenyaaf baadiyyaa godina addaa naannoo Finfinnee keessa bakka baay'ee deemnee jirra hojii fayyaa hin hojjannaa hojii barnootaa hojii qonnaa hawaasni sun akka jijjiiramu hundaayyuu because hoogganaa waan taateef holistikaalii approach goota rakkoo hawaasa sanii deemee garuu waan fedhiin kiyya yeroo hundaa ogummaa fayyaa kiyyaan itti fufuudha profeshinii kiyyaan akkumaatikaast ammas galata guddaan isaanii qaba'an. Obbo Baadoluwaa Gammadaati pirezidaantii naannoo keenyaa turan yeroo sanii fedhii kiyyaan itti madhe akkaataa kanaan itti fufuun barbaadu ogummaa kiyyatti seenee barachuun barbaadan jedhee kana kanan godhe garuu dura deemetan yaa'u nan dubbisa baadiyyaas gizeen ba'uun kitaaba kiyya qabadheen deema. Bakka abdiituu qabda waan ta'eef. Because competitionii jira yuunivarsiitiin gizee san aga ammaa bakka hundatti hin banamne. Yuunivarsiitii Finfinneetii fi Jimmaa fi Gondar ture ispeeshaalaayizeeshinii kana kan kennu yeroo sanatti yuunivarsiitii sadeenii. So kompitishiniin guddaadha nama baay'eetu qorama nama xiqqootu fudhatamanna fakkeenyaaf xiqqoo Anbassaa waggaa fudhan yuunivarsiitii Finfinnee waggaa tokkotti nama 10 yookaan nama 12 kan seenu. So dubbisuu qabda ani naannoo hoogganaasii saayinsii kiyyaas immoo nan dubbisa yeroo hundaayyuu even bakka hin deemutti kitaaba konkolaataa keessa godhadhee hin deema. Hojii kiyya hojjadhee yeroon qabutti saayinsii nan dubbisa because compete gochuun qaba calistee daruun hin jiru. Uummattuu himne kana actually nama hoogganaa godina addaa naannoo Finfinnee ta'e tokko hin jira. Baay'ee ammas innis galata guddaa qabaanaaf bakka sanatti ittan himadhe yeroo naaf kenna yeroo nuti dubbisu. So nan dubbisa nan qorame deeme qorameen darbe. Qorameen darbee egaan darbeen boodan so hayyama argachuun qaba seenuudhaaf ispoonsarshiippii mootummaan na kaffaluu qaba mindaa kiyya ispoonsarshiippii kiyya isaan biraan naqee baqaan amma tajaajileen jira amma achitti garuu immoo hawaasni baay'een anarraa fayyadamuu danda'u gara fuulduraatti because ani pedaatiksiin filadhe. Akka Oromiyaatti waggaa fudhatte daa'imman hedduutu jira daa'imman rakkoo hedduu qabantu jira so isaaniif tajaajila yoon kanaanis deeme tajaajila gaarii nan kenna kanaafu na hayyamaan jedheeni galata argatanisaanis naaf hayyamanii ani yuunivarsiitii Finfinnee nan seenaa jechaadha. Ispeeshaalaayizeeshiniin godhee waggaa 3 tureen nan bahe. Kan booda Adaamaatti dhufte. Adaamaatti dhufe. Adaamaa dhufte addatti kanas kan si ilaalu ijoo daa'imman nan qaba waan ta'eef. Namni gurguddaa bakka dhukkuba hin dubbata. Ijoollee xixiqqaa garuu boodan ala mallattoon isaan agarsiisan tariisiin beekuu dandeessu. Anaaf garuu na ajaa'iba waan ta'eef isaan wajjin wal qabate ispeeshaalaayiz gochuudhaaf yookaan immoo wallaansa daa'immanii kanarratti bobba'uudhaaf maaltu kakaase? Wanti addaa hoo maalinni wallaansa daa'immanii kanarratti? Egaa gizee barattu gosti ati ittiin ispeeshaalaayiz gochuu dandeessu hedduutu jira. Hedduutu jira garuu turtii ogummaa fayyaa barumsa fayyaa keessatti wanti ati ittiin si hawwatu jira. More attractive kan si godhu jira. Namni hundumtuu carraa argatteen wanta sirriitti sammuun kee fudhatu jechuun kan itti amantu interestii adda addaa ni qabaata. Anis yeroon turetti fiildii lamaan sirriitti waan jedha lamaan san. Fiildii haadholeef daa'imman haadholee gaayinii obstetrician ta'uun barbaada ispeeshaalistii daa'imaas ta'uun barbaada. So more garuu akkumaatti kaasti rakkoon daa'immanii du'aatina daa'immanii biyya keenya keessattis akka addunyaatti waggaa kaastu baay'ee rakkoodha. Daa'imman immoo egeree biyyaa tokkooti. So biyya ijaarta akka ogeessa tokkootti. Tajaajila isaanii barbaachisaa ta'e yoo kennite sirriitti itti gammadda. Kanaafuu isaan hin dubbatanii saayinsiin isaaniitis saayinsii kaan hin adda. Fiizoorijoon isaanii adda.
because hojiin qaama isaanii hundumtuu nama guddaadhaan adda wanti baay'een kanaafuu pilaas akkuma jette immoo dhibee isaanii hin himatan. So wanta mallattoo barbaachisaa ta'e irraa kaatee isaan gargaartee yoo kan fayyistu ta'e baay'eetti gammadda. Anis yaalii daa'immanii kana kanattan baay'ee na hawwata. Nan jaaladhas gizeen andergiraajuweetii Jimmaa yuunivarsiitii ture. Yuunivarsiitii Jimmaa gizeen ture san. Barsiisonni kiyyaas immoo baay'ee gaarii turan. Baay'ee kan nama difootir kan ta'an yeroo hundaa daa'ima cinaa kan jiran turanii ispeeshaalii kaka'umsa asii ta'a nama laaltu qabda. Baadiyyaa keessatti gogaa immoo maatii bira dhuftu daa'imman baay'een kan rakkatuun argita. So saniifan fiildii kana filadha jechaadha. Guddaa galatoomi Adaamaatti hospitaala Adaamaatti yeroo dheeraa tajaajiltee meedikaal daayireektaras turtee. Ammatti immoo wal'aansa daa'immanii kana wajjin wal qabatee maqaa gaarii tajaajila gaarii kennaa jirtu waan ta'eef muuxannoon ta'a jedhee kana si dhiyeesseef illee kanaaf ammallee guddaa galatoomii. Waanan sooshaal miidiyaa tokkorratti yoo tasamuun argite yoo ta'e hin beeku biyya Naayijeeriyaa abbaan qabeenyaa tokko garaa akka malee dhukkubee dhaqeetu wal'aansa argatee san booda garaa kee keessa bararootu jiraa jedhaniin. Kan booda qabeenya qabu mana saafaa gurguree wal'aansa olaanaadhaaf gara biyya alaa deeme. Achi gahee gaafa ilaalamu fayyaadha namichi. Which is natural turiisitti mara. Gaafa ilaalamu fayyaadha namichi garaa keessumti jiru. Tarii ciniinsuu akkasii ta'uu danda'a. Dhumarratti gaafa ilaalamu X-ray keessatti maashina keessatti bararoon kan jirtu. Wanti akkasii argeen jira. Akka mudannootti kan beektu yoo jiraatee fi waan akkasii kun amma tarii akka qoosaatti baramee jira malee yeroo operaasiyoonii wantoota xixiqqoo garaa keessatti raafachuun kun itti qoosama. Dhugaa hojii wal qabatee waan beektu hin jira. Xiyyeeffannaan kennamu qabu maanni. Ani akka mudannootti sababtoon ta'een yeroo hoggansarra ture wanti argine baay'ee biyya kana keessatti. Ogummaa fayyaa yoo sirriitti kan ittiin hojjetu ta'e hawaasa ittiin gargaarta. Hawaasni keenya immoo ogeessa fayyaa baay'ee amana. Manni baadiyyaa horii isaa gurgureet, saawwan isaa gurguree, hoolaa re'ee isaa gurguree, midhaan nyaataaf yookaan soorataaf kaawwatte gurgurateet fayyaa isaatiif dhufa. So professionally etiksii mataa isaa eeggattee yoo yaalte malee. Rakkisaa ta'a. Wanti nu mudate warri biiroo eegumsa fayyaa yeroo san supervizhinii gubbaa turanii hin jiru. Amma naannoo saniin immoo garuu jeneraalii wanta hawaasa irratti godhamaa ture seekaasuun barbaada yeroo san akkuma amma eksiree kanaa wal qabatu. Namni keenya yeroo baay'ee raajii amma baadiyyaa godhate raajiin ka'a maaliin ka'a jedhamu hospitaalummaa guddaa dhufan dhibeen isaanii dirqama yookaan raajii ajachiisuudhaaf ta'e malee ajajnu nu. Garuu hawaasni keenya baadiyyaa infoormeeshinii gaariis waan hin qabneef raajii waan hundaa waan yaalutti argatee fudhata. Naa kana amma maal godhani ogeessonni fayyaa naannoo tokko tokko jiran Oromiyaa keessatti firiijii bitan. Firiijuma kunoo bishaan ittiin qabbaneessinu kana bitanii raajiiwwan duraanii kana hin godhatan. Raajiiwwan namoonni kaasasan. Kun qabatamaadha. By the way supermeeshinii. Maal godhu raajii san wannoo. Kanuma namaa. Kanuma namaa raajiiwwan fakkeenyaaf magaalaa yookaan hospitaala tokko dhaqee guuruu danda'a. Guuruu danda'a. Guuraa namoota kanaan maal godhu firiijii kanatti hirkadhu jedhaniin wannoo keessa godhu. Qabatamaadha. Firiijii hirkatanii deemanii. Firiijii hirkatu jedhaniin inni ibsu. Firiijii iftimi. So irraa deeme jedhaniin. Irraa booddee ka'e. Sanuma raajuma achi keessaa firiijii keessa fudhanii. Kunoo kana raajiin keenya baay'ee waan bafe unethical seeras nama gaafachiisu garuu godhamaa ture I'm not sure ammas godhamuu danda'a. Beekamu ammas kun qabatamaadhaan gizeen hoggansa naannoo Oromiyaa waan arginedha gizee supervizhinii waan baan. Kilinikoonni baadiyyaa keessa jiran kana gochaa turan. So ammas. Jiraachuu mala. Wanti guddaan garuu ogeessi fayyaa tokko rabbii gaditti waadaa gaafa inni eebbifamu seenise yaadachuu qaba. Sirriidha. Ergaan keenya. Ani amma ati hakiima yoo taate si amaneen dhufa waan hundaanuu. Rakkoo kiyya bar ogeessa fayyaatti dubartiin takka. Kan abbaa manaa asiitti yookaan.
san salfattu kan qanuf inema brat kan inema doktor afimatani so wanta kana gubarat ni wogezim fayya kan taun qamne gele tayada wanta argine da gudya galatomi qesifitu bode gaf holit deminu marsala maffa doktor alamayo girman amalaka kami qaba indiantimes.com website it insammu gama fayyar anis gama business igaragaratin website igegesu da research idan namun maqan sani qube adan jalqabu amalaka kami qabu kanjedu lakofs to kwaga kudani nawamta sankis amalike malakateni qorasitami kabajemtu tadawattu takin qesifitu bode gafo lutti debim doktor alamayo girmawalin yero baridani dabarsina amas turtin kesar ritash holinatam haye kabajemtu tadawattu takina qesifitu bode lutti debine jira marsal mafarat argamna doktor me amalike mal fakkata ga to kwaga kudani lakofs jalatu natini jalatu mo yaw jalatu me se malango dhati kantau milakofsa afur lakofsa afur flexible for any kind of administration but I'm flexible personally I'm the one is the vega charala mafa lakofsa gudi kanangone ka yona nipsine garuna nipsi chuna ndami ndendese milakofsa mtokofa laughter oh inko kofalta wow Dr. Alex agogeso ero baye ani kol fikunu muri ndabala fayu moji wal kadimal kabala scientifically proven dabar yo kofalt umri by the selling ke dedem maksuta dedem maksuta ndada maka nervota ke stimulate gota so your life long gamadata ta by the way guyatu kwati gafati nyara ke gurteo kan namatti qoshwendo te imulatu sitesi tawbates kokolfatuma yero mar adi kolfatuma mulata kunimmo wallanse daimani kan ojwal qabale wan gudda sifayere eya sarida talatom qarra sadafa sadafa aga malama argan injira 100% ida ya la kofsa meka ya wabo nisadde they love themselves than others awutunila actually namni ofjala tami namni ofji benjiru injiru namas jalachu ndende soben soba jalqa ofjalata ofjalata then namajalata garu madalawa tawqa banjedun mo tanamanan I think selfish stone qabdu sure namakuno wantunda anafqo banjedu san inintau share gochu qabda nam yuuf jalata nam jalata qarra isaduma sadiyame yamne yamne sociable azumarra takamat ana wasumarati nam wujin baye ligalu sarka undaraw wan tiqarra nam to gurgudda jiran wujin jirachun dirqam dirqaman natejer ninjaradas natejer I think that is yeah nam be kwanti mabega wadda dirita yada doctor nam beka amma garadu maratti ummata daimani rabate nunille siyasa nuwallanu daf manfari bakamoda gifi filenno ka masaja fa kanaf kadimama me akamitte adewana kasi akaki matokot na mabaye akumama itu daimani du gargaru randanda garu mo sani achittis jirunkeñ siyasa adda taw ndanda directly or indirectly yeah ان مو حواسك يا في وانت غارينك روف نمبر بعد يرون دايو سو انفلوينس اكاتاتين غدون وانت غاري فيادان فكيني فام هولستيكالي فيانا حواسك ينيا كجيرم انفلوينس تين غوت شنو ندندا يدينا يا تفكيني فام ان نمبر سيسا يا ناناكيما يا نمبر سيسو كما باي نورتا نانورادا اوغوم ماغي نندا برساف غلطومي yo yalu lubuda e manedu nambarara very good sani alatimo politically participate go hangotute hawasa kesan namoni kun motuma tawdanda hakimota kan tawdanda hawasa taw balla tawdanda or external wanto tayiran tawdanda ani hawasa sanif fayagu barat hujingari nakaruf not only fayya actually jiru fi jireny hawasa kenyatif wanta barba kesan akata hawasni ko barbadun akata ummani ko barbadun ummani kun akata tajajilam gochuna ndenda anje sensi sanan kaba
kabajamtoota daawwattoota keenna ceesiftu booda gaafa walitti deebinu marsaa sadaffaa mallattoodhaan ibsuudhaan isin eegna erguun naqina Riitaa Shoo. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenna marsaa sadaffaa irratti argamnee jirra. Dooktar, seera jiru ceesiftuu gidduutti sitti himee jira waan ta'eef irra deebi'u suuraawwan akkasumatti harka lamaan naa qabda. Akkasumatti suuraa jalqaba. Okay. So daa'ima dhukkubsate. Bakkam? Garaa. Suuraa lammaffaa. Okay. Dubartii. Kaattu atileetii. Biyya keenya. Maqaa yemmuu qaba. Daraartu irraa jalqabaa. Bravo dooktar. Suuraa sadaffaa. Ogummaa. Fannoo diimaa. Hiranii duunaa. Baay'ee ajaa'iba! Isa xumuraa. Ila kantiibaa jedhamu. Kantiibaa magaalaa kanaati. Biyya biraa. Eenyuufin? Ameerikaa. Tiraamp moo? Obaamaa. Kanammaa. Joe Biden. Akka gaazexeessaatti waan nageenyu jiru waan ta'eef harmeen kiyya horsiisa handaaqqoo kana hin qabdi. So handaaqqoon yeroo dhukkubsatu dhukkubni handaaqqoo tokkuma itti waan amantuuf teetiraasaayikilii kennu. Wallaansi kenna akkas ta'uu hin qabu. Iddoo tokko tokkotti wanta wal fakkaataa. Baastimeeshiniin haalli itti deemamu jira. Kana nuuf gorsi. Galatoomi waan affeertaniif galatooma jechuun barbaada. Gaaffiiwwan baay'ees waan deebiseef badhaasa nan qabee dhataa jira. Tokko dubarfadha. Badhaasa wayii akkanaa kennitu. Injira badhaasni guutu. Waan ta'e garuu isaa hin dubbanna. Tokko waan barsiisadha. Suusan keessatti wanti barsiisu tokko qoricha barbaadan calisanii akka kennan himatu waan ta'een rakkoo sirrii ta'eef yaala sirrii ta'e akka. Kennu barbaadna. Kan biraa ergaa nani qabu akka biyyaatti yoo wal dhageenye imala gaarii deemna nu hundumtu jechaadha. Kanaafu maatiin keenya hawaasni keenya uummanni keenya hundumtu bakka jirutti akka guddatu nan barbaada. Rakkoo waan jirummoo mariidhaan hiikkachaa deemu tana mana akka nama tokkootti because evidence based waan ta'e dubbachuu qabdi yeroo hundaayyuu waan ta'e sanii. Kanaafu waan yeroo inni taanu kun yeroo araaramaa akka nu ta'u. Yeroo nageenya akka nu ta'u yeroo hundumtu rakkoo keenya teenye bakka tokkotti haasofne kan akka biyyaatti wal dhageenyu akka sabaatti immoo kan guddannu akka ta'u nan hawwa jechaadha. Because ani daa'iman yaala daa'iman ani yaalu sun daa'ima sammuudhaan gaarii ta'e bormoo uummata keenya jijjiiru nu hunda jijjiiru akka ta'u nageenyi hin barbaachisa. Nageenyi hin barbaachisa. Kanaafu ogummaan kootis. Kana na dirqisiisa akka namaatti jechaadha. Kanaafuu nu hundumtuu daa'ima gaarii lammii gaarii akka guddifannu jireenyi keenya iddootti dhalanneen murtaa'uu hin qabu. Nu hundumtuu qixa jiraachuu qaba. Lammiin dhufus qixa jiraachuu qaba kan jedhu yaada kanan dabarfadha. Guddaa galatoomii siin jaa. Wantoonni haaraa yoo jiraatan fayyaa kan hojii wal qabatee istiidiyoo keenya deebitee dhufuun keenafu har'aaf guddaa galatoomii siin jaa. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenna turtiin dooktar Alamaayyoo Girmaa waliin taasifne kana fakkaata. Yeroo bareedaa akka dabarsitan abdii guddaan qaba. Torban keessummaa kabiraa taphoota babbareedoo kanneen biroo waliin walitti deebina. Haga torbanitti waraanaa bula'a.